Egaa kabajamtoota ummata Oromoo ka biyya alaa fi keessa jirtan hunda keessaniif walaloo waa'ee walloo irratti hundaa'eedha. Osoo isinitti hin ulfaatin, osoo nu dhageeffattanii dirqama keenya mara jedhee waan yaaduuf walaloo gabaabduu waan keessi kiyyatti cinqamee dirqame isinii qopheessee obsaan na hordofaa. Carraa walloo qofa hin taane waraanni wanti nu daangessu maaliidha hanqinni? Buqqaa uf manca'uun ta'ee jiruu kenna jara achii fixxee hamma dhuftu eenna? Kamtuu nu ijaaraa hundaa argaa turree tama duraa hin qabnu nutti cufee xurree jiraachuu dadhabnee gadis jennee bullee maraa caalaa dhufe bifan deemneen burreen nu walii sagale akka jirru kaane osoo tokko taane bu'aa dhuunfaaf jennee kan addaan facaane buqqaatiin Oromoo ayyaanuma ta'ee lubbuun meeqaa badee qabeenyi manca'ee raasaa ba'ee jira abbaan lafaa qe'e sharaa jala bula mana keessaa ba'ee warri safuun beenne butuchees nyaatee haqa qabnaa falmi takka manaa baate makkalan nu bulcheef gidiraan hammaate Oromoon cabsuu barattanii biyya ijaajamsaa oduu irbitanii dhara jaalattanii dhugaa jibbitanii lubbuu deebii hin qabne warri biyyaaf kenne ka haffe deeggarraa oliif gadi jenne ijoollee hiyyeessaa humnaan butee fe'e waan agarree hin beenne booyatti haftee qe'een leenjii ji'aaf wayii waraana singootu kan bombiin isaatu hidharrattuu dhootu meeshaan qoosaa miti hubannoo barbaada kilaashiin baadhatee dishqaaf marfikkaata ijoolleen Oromoo dhaabbadhaatiin yaada walloon barbadeessu murateera diinni fala fiduu miti qubaan qabu inni uumaa teennaan adda namaa miti jinni dubbiin dura lolte duubaa duraan lolti mee kamiin dhaqqabdi kan dhumat Oromoo duubaan jirti dhaabdi abdii abbaa dhugaa kaayoon jaraan cabdi abdii abbaa dhugaa kaayoon jaraan cabdi dirmannee dhaqqabna dhumtu saqa qabdi dhaamsa hatantamaa isiniif dabarsa wanta hiikkaan qabneef akkan goone aarsaa Oromoo duguuguuf dargaggeessaaf jaarsaan deemuun falan fiduu diduun of dhaarsa walaloo biraas kana fakkaatu isinii dhiyeessina akkasuma waan kana caalu isinis waan nu caalaa kanarra biyyaaf ergaa dabarsuu fi bakka dhaqqabuu qabdanii bakka birmatuu qabdanitti akka birmattan isiniin jenna horaa bulaa.